Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee keenya nagaa fayyaa isiniin jecha hordoftoota fi kabajamtoota maatii koo akkam jirtan fayyaa keessanii an nagaa kootii isinis baga jiraatteen anis nagaa kootii deebi'een jira. Dhiifama naa godhaa isinirraa badee kaleessas mana dhoollee kanaafini kaleessa garuu isin waraabee ture viidiyoo yoo ala sirrii miti maleedha. Ala keessa garuu isiniif waraabee ture. Hundumaafuu akkam jirtan hordoftoota kiyyaa an nagaa kooti isiniin jecha baganaaf jiraatanii anillee nagooma. Akkasuma immoo warroonni viidiyoo waraabdan isin hordofaa ture. Kanaafuu anis jira isiniin jechuufini. Har'a garuu wanta qabadhee dhufee har'a dalagaarra oolee alhamdulillah. Maaliif kalee mana hin oolee hojii waan hin jirreef jecha jarattiinis dafanii hin kaane. Achi booda garuu an sodaa ture. Nyaata manaanis yaa har'aaf kaleessa manaan nyaannee manaa miti sodaata. Har'a garuu guyyaa guutuu mana sodaa oolee jechuudha. Kanaafuu har'a guyyaa guutuu mana saddaa oolee namttiin garuu ijoollee fudhattee narraa deemte jechuudha. Maaliif akka hojjedhuuf jecha. Har'a garuu surprise na gootee turte namttiin kiyya jechuudha. Surpriseiidha ni kennaa jechuudha. Kennaa naaf fiddee dhuftee osoo ani yaadatin maaliif waan akkaan barbaadu tokko waan akkaan aanuu hin deemee hin bitadha jedhe tokko jechuudha. Maaliifuu gisee hundaa gisee qorraa wanta akkana kana hedduu takka waan jaaladhu wayiiti. Garuu naaf fiddee dhuftee isiini baay'ee das na jedhe mikinaatuun waan ati hin bitadha jettee itti yaaddu tokko akka tasaa namti yoo sii bitee das jedha. Akka aggaxaamii jechuudha. Isiin naaf fiddee dhuftee. Sijamir malkii waan fedhu waanuma ani jaaladhu naaf fidde dhuftiin beekti. Immoo namttiin tiyya uffata naa bitu guutuu fakkeenya akkaataan ishee ani fedhi qabu niin beekti. Maaliifuu gisee baay'ee deddeebisiisee ture waan ta'eef achi booda barattee turte jechuudha. Gisee suuqii deemtu akka yoona fudhattee hin deemne waan an fedhu guutuu niin beekti. Amma maaliif tanaan dura uffata hin jaalanne jedhee itti deebisaan. Shi dirqiidhaan diradha hin diradhu waan hin jaalanne tokko hin diradhu. Tokkoffaa amma shurraaboonni biyya maal isiniin jedha suuqii tokko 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 keessa jechuudha. Shurraabota amma morma isaa babal'aa kana hin diradhu ana abadan jechuudha hin jaaladhusi hin diradhusi. Biyaansi harki isaa asittuu citeetu asumattuu yaani ciqilee kanatti yoo citee dalagaaf illee sitti tola rakkoo hin qabu. Okay. Shurraabota qaamarraa babal'aadha. Kaniin ani diradhu jechuun kan ani diradhu isinitti himaa jira. Shurraabota kanaafuu isii waan naa bite tokkoffaa ani hin jaaladhu uffata babal'aa uffata mormarra nama bu'u kana hin fedhu jaaladhus hin diradhus hin fedhus. Tafaxuruma kiyya irratti hin jaaladhu shurraabii mormarra nama bu'u jechuudha. Okay. Innaa kanaan dura waan deddeebisiisee tureef jecha naan fiddu amma. Naaf fidduus kan morma cufaa. Kaniin ani baay'ina shurraabota yoo inni diradhu uffata dhiiraa keessaa bitadha. Dhiifama na godha. Warri shamaraan dhiifama na godha. Ani jechuun warri dhiirallee osuma dhiifama na godha sagalee kee namni dhageessa. Ani hin beeku maaliif akka ta'e hin beeku. Amma suuqii deemtan baay'inni keessan mee ilaalaa. Hin qabu osoo isinitti agarsiisee mormarra gadi nama bu'a jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beeku. Suuqiin shamaraa baay'een bakka tokko tokkotti shurraabii sirrii miti. Shurraaboonni tokko tokko sirrii miti. Kan morma qullaa yookiin ciccitaa sirrii miti. Ani baay'ee keessa deddeemee ilaale baay'ee das naan jedhu jechuudha. Ani baay'ina shurraabii kan hin bitadhu uffata dhiiraa keessaa bitadha shurraabota jechuudha. Maaliif babal'aa namatti tolaa hojiifillee namatti tolaa qaama keellee siin qabu baay'ee das nama jedha. Ana kiyyatti akka ofii kiyyaatitti isinitti hima. Fakkeenya qo'aa isinitti agarsiisa. Kunoo fakkeenya akkanaa kana jechuudhaan guutuu isaa uffanni anaan uffadhu uffata akkanaati. Uffanni shurraabii akkanaa kanneen ani kanneen bitu ani baay'ina uffata akkanaa kanaan hin diradha jechuudha shurraabota akkanaa kana. Maaliif kunoo harkoo isaallee aariifidha. Mormi isaallee cufaadha. Walii galattuu argitanii mormi isaa cufa. Amma osoo hin diradhe mormi kiyya naan mul'atu. Shaarbii waan xamaxamadhu jecha gisee hojii hojjedhu aariifidha. Kunoo qaama kiyyas na dhoysa baay'ee aariifidha. Ani kan hin uffadhu shurraabota akkana kunoo kan ofirraa akka qabu kana jechuudha. Natti qorreen na jakeetti uffadhee maleedha. Walumaa galattuu surprise na goote kanaa miti. Fakkeenya isinitti hime ani shurraabiin uffadhu fakkeenya akkanaa kanneen kana jechuudha. Maaliif uffanni qaama nama hin geenye sirrii miti das nama jedhusi. Garuu ammoo namni kamiinuu garaagarummaa qabaatu ni mala. Tokko tokko kan fedhe akka fedhe uffate kan uffatu jechuudha. Ani garuu kan akkanaa kana uffadha akka mataa kiyyaatitti. Amma ilifoormii ture kan inni uffachuu barbaade jechuudha bakka hojiititti waan hojjedhutti. Waa dhiquu, kushinaa dhiquu, lafa dhiquu, lafas walawwaluu. Ani hin sobu, jalabiyaa hin diradhu. Uffata qaama guutuu gadi dheeraa hin diradhu. Maaliifuu tanaan dura kufee baay'ee tokko caccabee dhabee jechuudha. Ergasii itti hin deebine. Lifoormii uffadhu naan jedhanii, ani lifoormii illee oo'a keessa dandeettii dhabee naan ofirra qayyare. Kan inni uffadhu garuu uffatuma babal'aa ta'e surree man uffadha. Walumaa galattuu kanumaan isiniin jedha, shamara muslima taate surree uffattaa naan hin jedhina, surree babal'aa uffadha. Surreen babal'aan hin jira, yoo uffatu barbaadan illee rakkoon qabu. Karaa hojiititti amma ni jira, fakkeenya uffata nama qaama nama qabu jira. Kan akkasii sanarraa sirriidha of eeggannoo godhachuun. Garuu maani kan inni uffadhu akka kiyyatti surree matee uffata babal'aa uffadha. Surree matee uffata babal'aa uffadha jechuudha. Guutuma kiyyattuu jechuudha. Amma walumaa galatti namittiin kanaaf fidee dhufte isa kana. Namittiin kiyya kanaaf fidee dhufte isa kana. Isa kana ariifadha, jakkeettiin isaa baay'ee tokko das nama jedha. Innaa kun surreen isaa, kun surreen isaa isa kana, eedas nama jedha, baay'ee lallaafa jechuudha. Waan ani ofii kiyyaa fedhii qabu wayii naaf fidee dhufte kun. Ani surreerallee jaakkeetitu jira, das na jedhe jechuudha. Kun kana naaf fidee dhufte, baay'ee tokkoon jaaladhe. Maaliif jettanii, ala galgala gisee gadi baatan hin qorra, amma hin qorra, xiqqoo hin qorra, yaani guyyaa guyyaa osoo hin taane mana keessatti hawwan uffatu jaakkeetti jechuudha. Biyaansa ala yoo gadi baate, ala wakii gisee hin deddeemaa hoo jettee hin qorra. Kana isanaaf fideefti, baay'ee tokko das na jedhe. Baay'ee tokkoon jaaladhe, maaliifuu ooyee das nama jedha, hin danda'udha. Hin lallaafa. Ina isa naaf fiddee dhufte jechuudha. Hin bita, hin bita, hin bita osuma jedhu yoo na eege, garuu isiin naaf fiddee dhufte. Inni naaf fiddee dhufte surprise na gootee kana fakkaata isin jedha, yaanni wanni hin qabdee dhufe kanuma. Surprise argadhee kana birrii meeqa? Walla widdiidha. Birrii 50 fi saantimii 40 jedha kun asirratti. Kun akkamittan isin agarsiisa. Kun namni bitatu barbaadanii jiraatan dhabamu, kun bakka hundaa yoo mul'atu baate. Birrii 50 fi saantimii 40 akkaasiitti akka biyyaan keessa jirutti. Innaa baay'ee namatti tola jechuudha. Innaa warri bitachuu barbaadan, amma gisee qorraa kana jakeetti nama barbaachisa. Waggaa kanaatu uffanni kun akkasuma addisii ta'a. Gabaraan immoo waan namatti tolu, namti illee jaakeetii hedduu naaf fiddi, gisee qorraa qofa naaf fiddi. Gisee qorraa qofa naaf fiddi, kunis hin jira. Achi keessas lama moo sadii jira, hin uffadhu. Gisee qorraa malee waamuu hin uffatu. Jammal gisee hojii kana uffatu namatti hin tolu, akka itti hojjetu hin jiru waan ta'eef jecha. Namatti hin tolu. Dubaay immoo akka biyyoota garaagaraa akka Kuweet, akka Suudii kana hin qorritu. Warri keessa jirtan hin beektanii, warri keessa hin jirre, warri Suudii keessa jirtan sirriidha, hin qorra. Warri Kuweet keessa jirtanillee hin qorra. Hojii jaakeettii malee hojjechuu hin dandeettu beeka'anii jechuudha. Akka sirriitti qorru, garuu Dubaay hin qorritu baay'iste. Ana keessatti garuu bakkeen ani jiraadhu kun karaa waxaa jedhee, magaalaarra waxaa jedheedha, hin qorru garuu. Ani yoo namni baay'ee beekuu hin danda'u, garuu namni qaamni namni tokko tokko hin qorra jedhus hin jira. Ani kiyya hin qorru. Kana fakkaataa yaannaan qabadee dhufee baay'ee namatti tola. Surprise argadhee waan ofiitti yaadu waan argadheef jecha, osumaanuu bara haarawaa, Allah, bara haarawaa maal yaaddamee isinii, Allah, bara haarawaa jechuudha. Ani bara haarawaa inshaallah, yaa Rabbi achiin nagahee, namni kamiinuu waan ofii yaade himata jechuudha. Garuu waan bara haarawaa inshaallah bara dhufuutti giddeetaa biyya gala jedhee niyyaa qaba inshaallah. Afaan kiyyaa miti, afaan Rabbiitiin. Waggaa tana biyya akka jiraadhu abdii qaba. Namitti itti hoggaa tan bira jirta waan jirtu jettee gaaffii na gaafatte jiru. Kolfe. Malsii dhabee kolfee waan Allahu alam jedheeni, Rabbiin beeka isaan jedheeni. Isiillee onnee isii keessatti beeytee jirti. Akka ani galuuf niyyaa qabu jechuudha. Maaliifuu tanaan dura gisee waraqaa eenyummaa hojjechiisu waggaa tokko qofaan hojjechiise, waggaan tokko irraa dhumnaan kan agaatti. Silaa waggaa 2 hojjetamaa, garuu ani waggaa tokko qofa hojjedhe hin didee jechuudha. Waggaa tokko qofa hojjedhe, garuu isiin na gaafatte kaleessa. San Rabbitu beeka dheeni, anillee achumatti irraa cufee jechuudha namtiidha. Asumaanuu waa'ee kennaa kanarratti yoo haasofni, kennaa ijoolleen kennaa nama harkatti tuffatti, ijoolleen baay'inni kennaa godhaan ifamna godhaa, namni tokkoo miti. Namni tiyya kanaa wanti isiin naan jettu tokkotu jira jechuudha. Ijoolleen gariin kennaa yoo namarraa fudhatanii hin micciiramanii yookaan immoo akka tuffii haa ta'uu hin beekne, maaliif ijoolleen keessa naan kenna gaafatti. Namni tokkoo miti jedhanii maal si deebisee jechuudha namitti tiyya. Maaliif ilmi namaa tokkoo miti. Kennaan kennaadha. Kennaa uffata miti. Bishaan, namni tokko bishaan yoo sii kenne fuula ifaaf gammachuun irraa fudhachuu qabda. Maaliifuu namni tokko erga si jaalatee waan tokko sii godhe irraa jechuu. Bishaan yoo namni tokko fuula ifaan sii kenne irraa fudhadhu akka kennaa sanitti. Okay, akka kennaa sanitti irraa fudhadhu. Garuu immoo baay'inni ijoollee kennaa amma fakkeenya waa'ee meelifoormii kanarratti yoo fudhanne, waa'ee fakkeenya akka meelifoormii amma kan uffatan baay'eedha ijoolleen keenya. Akkasii miti. Nuti gaafa biyya baanu dalagaaf biyya baanu kun irraanfatina. Okay. Meelifoormii yoo sii kenne fudhadhu fuula ifaan. Sababni ni achirra waan shaggaa sii bita namni. Waan shaggaa sii kennuu danda'a namni. Garuu immoo namni tokko osoo sun yoo hubanne waan guddaa siif godhuu hin danda'u. Okay. Amma ijoolleen keenya uniformii waa'ee kanarra waan tokko yoo si tasmaamma'uu dide suuta suuta ofirraa qayyarta. Uniformii uffata ture ani, warri ni beektanii, mana kana akkana akkuma dhufee manuma kana jira, manuma kana tures uniformii uffadha ture duraan jechuudhaan. Okay. Uniformii kana maaliif ho'a baay'ee dadhabee, ho'a jechuun namatti hin tolu. Achumaan namitti xiyyaanii kun inni shaamadhaa miti, qaama namaatti ho'aa jedheeni asradda'ee kabajaaf jaalalaan itti naam kabajaan itti hime jechuudha. Kabajaan yoo itti himte, waan tokko kabajaan yoo asraddaatee nama tokkotti himatte, namni sun sii beekuu danda'a. Garuu immoo ati yoo kabajaa malee furfur jetta, amma ijoolleen keenya baay'inni isaanii akkasii miti. Nama wajji buluu jechuun nama wajji hanga jirtu san ati mana isaa waan seenteef, ganzaba argachuuf seente waan ta'eef, amma dirqama hin qaban isaan waan gaarii sii bituu, akka waanuma arga sii bituu mirga qaban. Hin qabanii miti, mirga qaban. Tokkoffaa ati birrii kee qabda, birrii kee baaftee yoo bitatte suni rakkoo hin qabu, mirga keeti. Garuu immoo isaan naa godhuu qaban dirqama waan gaarii jettee, ijoolleen kee nama waan akkanaa kana fa'a irratti kanneen jira kanaan wal dhabdu baay'een. Baay'inni ijoollee keenyaa waan akkanaa kana fa'a irratti namaa waliin dhabinaa. Dhugaan sagalee isin dheeressee jira. Asumaanuu dhiifamna godha. Namaa waliin dhabinaa. Kennaa yoo isinii kennan gawaasaa fuuluma ifaan irraa fudhadhaa. Kennaan sanarra yookaan guddaa sii kennamuu danda'a yookaan amma dhiifamuu danda'a muluma. Kanaafuu warri waa'ee kennaa kanarratti ani wanti hin dubbadheef maaliif, wanta faxaroo kiyyatti naa kenname naa kennamuu baatee dantaa kiyyaa miti. Laakiin waan ofii fedhii qabaadhu dhaqee ganzaba kiyyaan bitachuu ni fedha jedhaanii irraa hin fudhaa, ganzaba kiyyaan ni bitadha. Okay? Garuu immoo waan gaarii naa godhuu dandeettee waan xiqqaa wayii osoo jirri sii goote hin tuffatini, fuula ittiin guuriin. Illaa sababni namoota namni ijoolleen keenya baay'een jara kanaa wal dhabdu isa tokkoffaa sababa kanaa jechuudha. Okay, waan isiniin jedhee fi madaamonni takka takka akka sarraatanyaan seeraan uffattu hin feetu. Dhugaa jirtu isinitti hima, hin feetu. Hundaa miti, ani hunda jechaan jiru. Uummanni kunillee hundatu gaarii miti jechaan jiru. Muraasni hin fedhan abadan jechuudha. Kanaafuu nuti fuula ifaadhaan waan dalagnu sana haga bira deemnu, yeroo muraasas bira deemnu fuula ifaadhaan biraa yoo deemne halas hagasuma. Isaanii hojiif si fudhatan malee waan biraatiif miti. Garuu tokkoffaa mallaqa kee hin dhabin. Mallaqa kee kan itti hojjetu san fuuraa kee hin dhabin. Fuuraa kee sin dhoowwatin. Kana of beeki. Kasanirraa hafee dirqama hin qaban. Nyaata seera. Hin nyaattaa kam isaanii wajjin nyaattaa. Inni isaaniitu hin hafeedha. Mana hundaa miti, sunillee mana muraasa yoo ta'e maleedha hin hafeessunillee jechuudha. Okay. Manni kunis akka garaa laafu jira, kan garaa jabaatu jira, maxxootu jira. Sirriidhaa kana walumaa galatti hin beekna. Warroota Rabbiin immoo yaa garaa jabeessillee Rabbi garaa isinii haa laaffisu. Of eeggannoo godhadhaa, amma koronaan koronaadha. Warri dalagaara jirtan haadha tanumaan isinitti dhahama. Of eeggannoo godhadhaa, yoo kara biyya keenyaan deemnattan kara biyya galu. Bas kalas, yoo lakkiin ta'a jette dalagaa tan ta'e of eeggadhaa. Warri shariikaa amma keessa jirtan Rabbi isin haa eegu. Maaliifuu bara dheengaddaa lakkatti sharikaan uumamni baxabaxamee namni dalagaan dhabame wanta hedduutu cufate jechuudha. Maal asii bootaa ani amma jiraadhu kana jechuudha. Suuqii hedduutu cufate. Irra deemnee gisee ilaallu cufaadha jechuudha. Kun cufaa maaliin bira koronaan akkatti uummata akka saarsinaan jette namittiin xiyyaa waan nu gaafadhe, bakka uffata binnu jira, bakka waa homaa homa bitannu jira. Ani kan duraan beeku isinitti hima. Garuu bakki cufa cufaan hedduutu jira. Kanaafuu inni cufateef sun illee sababa koronaatiif namni hin kasaare. Kana isiniin jedha. Asumaanuu amma dhaamsi kiyya walumaa galatti waa'ee kennaatirraa kana guutuu kaasuu danda'e. Isinin jaaladhaa, isinin kabaja. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Rabbiin bakka jirru hundattuu Rabbiin haa eegu. Isinin jecha hedduu isin jaaladha. Baa turtii gaariin isinin jedha.